Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Obboleeyyan, assalaamu Waa hunda Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa yoo rifate nyaattee dhuydee ufumaan guddataa jechuudha. Garuu immoo qalbiin harka kee kaaye Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa. Hanqa ati dubbistuu, hanqa ati barattuu qalbiin tee abadan hin jijjiiramtu. Yoo barattee hin guddifne, yoo dubbistee hin guddifne, qalbiin tee odoonii fi amata 40 boodallee if laalte akkanuma jirta. Namni wanni itti wal caaluun beekumsaan. Baradhu, dubbisi. Namni darajaa itti arkatu waa dubbisuuni. Bakka guddoo gahuu yoo barbaadde, namaan wal qixxaatuu yoo barbaadde, waa dubbisuun, waa barachuun amala kee haa ta'u. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ergamaa Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam waqul rabbi zidnii ilmaa. Yaa Rabbi, ilmii beekumsa naaf eda'i jee kadhadhuu jeen. Obboleeyyan kiyya, ilmiin waan irraa quufanii miti, beekumsi waan irraa duroomanii miti. Namu bakka jirrutti beekumsa haa barannu, waa haa dubbisnu, haa xiinxallu.